من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. جرى كافر توتا إيغاليت جرى قل جئت يا إرجما خيّة من يرزقكم جتون أينيوتو إسني خنّة eenyu isin razaqa jiini mee mina samaawaati samiirraa roobsee wal ardi jechuun dachiirraa marga baasee samii torbanii fi dachiirraa eenyuutu isin nyaachisa. Rizqii hoggaa jenne nyaata qofaa miti, garuu immoo irra guddaan nyaata jechuuf nyaataan fassarama malee rizqiin uffatuu fi laaluu fi walaa waa hunda of keessa qabaachuu dandeessi jechuudha. Man yarzuqukum jechuun eenyuutu isinii kenna. Mina samaawaati jechuun samii torbanii fi wal ardi jechuun dachii irraa mee eenyu ka isinii kennu suyya. Akkana ji'i jaruma kaafiraa kana gaafadhu jeeme. Qulillaahu jechuun tana isaanuu ni beekanii atummaan deebisii fi rabbumaatiitu isinii kenna malee wanni isin gabbartan tun takka isin razaquu hin dandeessu ji'iiniya. Wa innaa jechuun nutii fi oo iyyaakum jechuun yookiin isin je. Nuu fi isinirraa tokko la'alaa hudan qaceelloo irratti tahaadha oo fi dalaalin mubiin yookiin immoo jallina mul'ataa ta'e keessatti tahaadha ji'iini jechuudha. Ooyin tun ibahaamiyyaa jedhaniin isaanirra dubbii wal fakkeessuuf jechuudha. Amma saniifuu ha qaceelloo irra jiru silaa isinuma beekama warruma rabbi gabbaru santu warruma amantii islaminaa irra jiruu qaceelloo irra jiraa beekama dhugaadha. Ati immaa namatti hoggaaniif waa himtu jechuudha. If qulqulleessitee akka gartee inni kun waan asitti himtullee hin fudhanne if godhu odoo hin ta'in maal godhuu qabda jechuudha. Sii fi isumaa wal bira qabdee ilaaluu qabda jechuudha. Wa innaa jechuun nam lama waliin haqan harkatu abadu'i. Wa innaa jechuun nuti oo iyyaakum yookiin isin jechuudha. La'alaa hudan jechuun nurraa tokko qaceelloo irratti taa'aadha. Oo fi dalaalin mubiin yookiin immoo jallina mul'ataa ta'e irratti taa'aadha jemma. Oowiin ibahaama isaanirra wal fakkeessu malee shakkii miti jechuudha. Ergamaan kan amma akka isaan jallina irra jiran shakkii qabaatee hin jenne jechuudha. Rabbiinis amma tun odootuma isaan bira beekamtuutu nama aqlii hin qabne yoo taate malee ka qaceelloo irra jiru laalee adda baasuu namni hin beekne hin jiru. Ka jallina irra jirus laalee adda baasuu namni hin beekne hin jiru jechuudha. Saniifuu isin qulqulleessiniiti mee kana ji'itti himii ji'i jechuudha. Amma duuba kan ammaa isiin tunii fi ayatoonni bifa tanaa kunii fi qul yaa ayyuhal kaafiruunaa wal fakkaata jedhan. Jalqaba duraaniiti kana je'eeni malee eegana faqtulul mushrikeeni haysu wajadtumuhum mushriktoota bakkuma gartanitti lolaani gataa je. Saniifuu maali eega dubbiin hammaattee isaanis fudhachuu didanii hin fudhatan jechuun dirree baate jechuudha. Lakum diinukum waliya diin inni jiru naafis gartee tooyinni kiyyataadha. Isiniifis shirkiin teessan taatuudha ji'iini. Isaaniifiitu maal jee faraqaa wali seenneeti waggaa tokko mee rabboota keenya kan wajji gabbari nutis waggaa tokko amantii teessana si wajji qabanneeti akkasi wal faraqaa godhannaa jedhan. Eega isa kana karasii deebisuu dadhaban booda kara kanaan dhufan jechuudha. Rabbiin bakka suuraa keessan hunda ayatoota bifa kanaa jechuudha. Ka isaan san kadhachuun keessa jirtu kana dhufee shaari ayata sayfiitiin jechuudha. Eega isaan dirree ba'anii didan booda muslimtoonnis baay'atee cime booda lolaadhaan jee bakka kun jarri waa amantii fudhachuun deemu ta jettu rabbiin itti hime. Lunamaa irraa tokkumaa qaceelloo irra jira tokkommoo jallina irra jira je. Saniifuu kana irra wal fakkeessuufi malee ka qaceelloo irra jiru akkattuu nama beekama kaa. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami karaa amantii irra jiru kana shakkee kanan jenne jechuudha. Oowiin shakkii miti ibahaama jenne. Oowiin hiikaa baay'ee qaba. Oowiin taqsiimaaf ta'a waan takka qooduudhaaf ta'a. Oowiin ammaatis akaakuu waan takkaa heddummeessuuf ta'a. Oowiin tafsiila dubbii adda babaasuufis ta'a. Oowiin ibahaamaafis ta'a jechuudha. Nuufi isin keessaa tokkumaa qaceelloo irra jira, tokko immoo jallina irra jira jechuudha. Saniifuu oowii ibahaamiyyaa goone shakkii miti jechuudha. Qul je'ati yaa ergamaa kiyya laa tus'aluuna jechuun isin hin gaafatamtan. Amma ajramnaa jechuun Badii teenyarraan gaafatamtan isin. Ammaa ajramnaa maa masdariyyaa goonume. Ammaa ajramnaa jechuun an ijraaminaa balleessaa teenyarraa isin hin gaafatamtani. Walaa nus'alu jechuun nuti isin gaafatamnu. Ammaa taamaluuna jechuun waan isin hojjettan irraa hin gaafatamnu. Maa tan ammoo yoonii fi maanaa allazii goone ammaa ajramnaa jechuun wanta nuti balleessine sanirraa isin hin gaafatamtan. Walaa nus'alu nuti isin gaafatamnu. Ammaa taamaluuna waan isin hojjettan irraa nuti isin gaafatamnu. Lakum diinukum waliya diin jechuuf deema jechuudha. Saniifuu isiin tun akkuma qul yaa ayyuhal kaafiruunaati ayata sayfiitiin shaaramte wanni jedhaniiniif tana jechuudha. Eegan akkanatti isaanii wajji gad ta'anii paanaal diskashiin akkana kadhachuun akkanaan jirtu jechuudha. Maal godhu amantiin tun isinii taatii hin taatu jedhanii miti bakka loluudhaan jechuudha. Eega amantii fudhachuu didan dhuga lolallee odoon ta'in opshinni biraa jiran maasiif. Maal goota gibira kafalaatii jiraadhaa olaantummaan seeraa jiraachuu qabdi. Kanaafuu nagayaan jiraattan akka amantiin teessan isiniin jette jiraattanii gibira kafalaa. Tanaas hin kafallu jedhaniimi mircaan sadaffaa maal ta'uu deema walii lola jechuudha. Qul ji'i ati yaa ergamaa kiyya yajma'u walitti nu qabaa beeynanaa jechuun jidduu teenya rabbunaa rabbiin keenya guyyaa qiyaamaa waliin nu qabuu taa'eya. Dubbiin tun akkanatti naftu qul ji yajma'u jechuun walin nu qabuu ta'a rabbiin beeynanaa jechuun numa kanaa walin nu qabuu ta'a rabbunaa rabbiin keenya summa yaftahu jechuun eeganaa ni murteeysa yahkumu jechuudha beeynanaa jidduu teenya murteeysuuf ta'a bilhaqqi haqaan murteeysuu ta'a jechuudha lamma warra haqarra hin jirre warra isliminnaa fudhachuu dide azaaba kaan ammoo jannataan gammachiisuudhaan fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir jechuma. Wa huwa al-fattaahul aliim jechuun rabbiin isa akkaan murtii beeku sani jechuudha. Fattaah jechuun maali murteessaa jechuudha. Eyil haakimul qaadi jechuudha. Isa akkaan murtii al-aliimu jechuun beeku sani walumarratti haa fassarru karaa gabaabaan. Isa akkaan murtii beeku saniifuu loogiin hin jirtu murtii isaa keessa. Malaammaltummaan hin jirtu, shira yookiinis daba hojjechuun hin jirtu, isa akkaan murtii beeku. Dubbii waan keessa beekuuf waan isin gaafatuu miti ifiifuu beeka. Dokumantiin teessan hundi lafa geessee jirti. Akkasitti isinirra murteessee kaan warra jannataa kaan warra azaabaa godhuu taa'a rabbiin dubbiin tun akkanatti naftuu beeka. Arma keessa maal itti himu jira amma guyyaan qiyaamaa dhufuuf taa'uu san murteessaan rabbii tokkicha ta'uu san itti himu jira jechuudha. Wanni isin gabbartan tun waa takka murteessitu jechu hunoo inni nuu gaafachuu deema baramma. Qul jiyati yaa ergamaa kiyya aruuniya jechuun nagarsiisaa jiini je. Allaziina jechuun warra alhaqtum bihi rabbitti dhaqqabsiiftan san shurakaa'a jechuun shariikan rabbiiti jettanii ka rabbi cinaa qabdan san mee nagarsiisaa ji'iini jeemma. Mee fidaa isaan san wanta silaa shariika rabbiiti jettan san eeysaan shariikummaa shariika rabbii ta'uu hiriyaa rabbii ta'uu mee maaliin akka godhatte isin mee natti himaa waan kana gatteenyaa wajji haasoynu kallaa jechuun lakkii rabbiin shariika waan qabu leeysal amru kamaa za'amtum jechuudha dubbiin akka isin jettanii miti waan malee murteeysitan zulmii hojjettan bal huwa allahu alcaziizu alhakiimu Inni isin waan biraatti qixxeessan kuni je bal jechuun dubbii san diiguudha. Wanni isin murteessan sun sirrii miti. Bal jechuun bari yoo keessa haasofni dhugaa huwallaahu jechuun inni bar Allaha. Kan isin itti waa qixxeessan kun Allaha al-Aziizul Hakiim isa jabaa ogeessa ta'e sanii bar. Mee jabeenyaa wani takka ta'e isa injifattu hin jirtu. Inni waa hunda injifatuu malee takka ta'e isa mootu hin jirtu. Kanatti kami wanni biraa qixxaa'uu dandeessi mee? Miti karaa malee deemu jirtan zulmiidha. Jechi keessan kun jecha kijibaati. Waan hin malle rabbiin jechuu jirtanii waan rabbi irraa hin fakkaanne makluuqni isaa akkamitti isa qixxaa'uu dandaya? Bal huwa Allahu jechuun inni bar isin shariika qaba jettan kun Allaha sanii bar isa tokkicha gabbarama al-aziizul hakiimu jechuun jabaa ogeessa tahe sanii bar isa ogummaa isaatiin addunyaa fi akhiraa uume gabroota isaatis ogummaa isaatiin kaan qaceelchee kaan jallisee jannataa fi azaaba uume san sanitti kamin waan biraa qixxeessitan walitti hin deemtu. Wamaa arsalnaaka jechuun nuti waa sin ergine yaa ergamaa jeemma rabbiin. Yaw. Hey. Hey. Hindi ni dilaawa jechuun lakkii. Ati gizee da'awaa gootu ummata tokko dura dhaabbattee hoggaa waa himtu jechuudha. Gizee nama waa himtu ambar nama kanaati jettee qoma dhawachuu odoo hin ta'in atummaanuu akka gartee nama rabbiirraa waa kajeeluu jechuudha. Dhuguma gaa kajeelluma jirra malee bar jala nuu muramtee nutti hin himamne beektaa. Saniifuu ati imma isarra wal fakkeessuu qabda jechuudha. Inni kun nama boonuu miti gartee na tuqutti hin jiru waan ju'uuni haqa fudhachuu deebi'a malee haqa san fudhachuu hin didu jechuudha. Ni laafa waan taateefuu jechuudha. Eeyyuwa. Naam. Ni shaaramte jechuun bar inuman himnu jechuudha miti bara amma kana. Shaaramte jennee lafziin isaa waan asirra jirtuun eeyyuwa. Kun dilas dirqamaa miti jechuudha malee shaaramte jennee jechumaan hin dhiifnu bar. Shaaramtee hukumiin isii shaaramtee lafziin isii ajjirti akka namni isii tana baratee qara'uudhaan ittiin sawaaba harkatu jechuudha. Shaaramnaanis qara'uu dhiifamaa jechuu miti. Eeyyuwa. Naam. Amma ati maal walumaa galattuu bakka humna qabdutti dila kana jala deddeemtee hin kadhattu jechuudha. Yoo humniti jiraatte opshina jiru adda baaftee jala murtee itti himta. Alaa sawaa hin jeeban rabbiinuu eegana ergamaadhaan wal qixxee irratti itti himi jee bakka dubbii. Ijaa ijatti kanatti itti himi malee jalaa gadi hin lallaafinii jee. Kun immoo akkana lallaafuun bootaan itti akkana deemtus jira amma. Bakka isaan bichaan injifatanii aangoo qabanitti amma fakkeenyaaf biyyoota addunyaa kana keessaa bakki muslimni aangootti qabus jira. Bakki muslimni aangootti hin qabnes jira. Bakki muslimni itti lallaafaatis jira jechuudha. Ifuma maddii yoo laaltee umma gartaa mire. Kaniifuu laalteetuma kondiishinaalii deemuu qabda jechuudha ati gaa. Amma wannaan shaaruun shaaramtu Naam. Eega gibirri ka gibiraaf gibira eega dhooggatanii ka Eega muslimtoonni humna harkatee booda shaaramte jechuun keenya. Yoo akkas ta'e Eeyyu. Isiin gibira haa gabbaraniif seefiin dhufte malee. Eeyyu. Seefiin lakkisan qofaaf hin dhufne. Gibira haa gabbaranii qofaaf hin dhufne. Difeensiif dhuftee jirti isiin. Ifumarraa deebisuufuu mootummaan tokko fakkeenyaaf seerri tokko jiraatee wanni ittiin uummanni kun seera kana kabaju bira jiraachuu qabdi. Yoo humnitiin hin jiraatin warri nagaya kabachiisuu hin jiraatin akkamittuu namni wal jala deemaa'u. Bila gaaffiin kiyya akkamitti jedhama? Naam. Amma jalqaba itti himna. Yoo didanii jedhan gibira gabbaraa jennaan. Itti himaan dhumatti waa'ee shari'aa irraa didan yoo isaan gibira gabbaraniitiin callisanii jedhan waa'ee amantaa dhiifnee olaantummaa seeraa qofa kabachiisa. Amantuma sunummaan uummaatiif. Amantaa irraa hin baane ammaas asiinis. Isteepuma amantaan keessa irra deemu jirta malee amantii irraa achi hin baane jechuun maasiis. Walumaa galattuu maal jedhee nuti kondiishinaalii deemna jechuun bakka jirru saniin. Akkasiin akka humna keetii amma maal jenna tayiriin hanqa humna isiitti dorrobdi. Horii fi re'een amma walqixa dorrobdi. Walqixaa miti jechuudha. Bootaan deemuu dandeessa ammaati bakka fakkeenyaaf. Amma gaafa ergamaanii fi uummanni isaa wajji deemu sun humna hin qabne maal jeen akkana jaa wajjin mee haasawaatii dubbii kana akkana kana yafaa yaada dhiyeessiif jeen. Garagalee immoo eegala isaan humna baafnaan isteeppiin deemtii bakka jabeenyi dhufetti akka nama jabaatti haasoyte jechuudha. Akka humna teetiitiin deemuu dandeessa. Kan ammoo shaaramte jennee isii kana guutumattuu dhiifnaa miti manuti wali deemnu. Hukmiin isii tana dirqamaa miti jechuudha. Maal shaaramtee jirti eegana kondiishinaalii haalli isaanii cimaa waan dhufeef jecha wanni kun jijjiiramte jechuudha. Asirratti eega shaaramte duuma asirra teessii jennee yoo ka'eef gaafa nu taate isummaan tunuu bakka bakkatti hojjechuu dandeessi maasiis. Akka amma nuti keessa jirru kana fa'aa fudhatte mee akkam gootamma. Jirti wanni mati jette kun isteeppiin ati keessa tun biyya teenya tana keessa taati. Hin taatu qixa keenyaanii deemna booda keessa naa galchite immoo. Wamaa arsalnaaka jechuun nuti waa sin ergine yaa ergamaa illaa kaaffatan linnaasi nama hundaaf malee sin ergine jechuudha. Kaaffatan jechi jiru kun ergaa waliigala taate jechuudha. Linnaasi jechuun nama hundaaf tataate malee sin ergine. Bashiiran jechuun gammachiisa. Amma linnaasiin kun ilma namaatirra injifachiise malee jinniin asuma jala seentii jedhan. Rahmatan lil aalamiina ayata biraa keessatti naziiran lil aalamiina ja aalamtoota jaa jechuudha. Illaa kaaffatan linnaasi jechuun nama hundaaf malee sin ergine bashiiranii muumintoota jannataan gammachiisa. Wa naziiraniin kaafirtoota azaabaan sodaachisa ala taateen malee. Walaakin aksarannaasi. Garuu irra baay'een namaa laa ya'lamuun kanan beekan jechuudha. Ati guututti ergamuu kee kana fudhatanii jiran jechumma. Guututti hin ergamnee jedhan, Arabootuma qofatti ergame warri ji'us jira. Haquma ati dhufteen kanaa'uu kan beeyne beekaa hadidu jechuudha. Waan isaanii faayidaan qabne jala warri deemu jira jechuudha tana barachuu dhiisanii. Wayaquuluuna kunoo ni jalla. Mata haazal wa'du, baallamnummaan qiyaama isin jettan kun yoomi? In kuntum saadiqii, yoo ka dhugaa dubbattan taatan, mee isin muslimtoonni baallamnummaan kun baallama akkanaa dhufaa ta'a, guyyaa akkanaa fuula dura dhufaa ta'a jettan kana yoomime? Durii as akkanuma jettanii. Qul ji'ati yaa ergamaa kiyya, lakum isinii ta'a, mii'aadu yoomin, qaaxaroon guyyaa isinii ta'aadha jemma. Mii'aadu jechuun baallamni guyyaa tokkoo isinii ta'aadha. Laa tastaakiruuna anhu jechuun ka isarraa boodan aanne isin. Sa'atan jechuun yeroo takka illee ka boodan aanne, walaa tastaqdimuun ka durallee hin dabarre jechuudha. Saniifuu du'uun keessan jira. Eega duutan booda immoo qiyaamaan teessan ta'uun hin ooltu jechuudha. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu jedhan, nama du'e qiyaamaan isaa taate jechuudha. Alqabruu awwalu manaazilil aakhirati jedhan. Qabriin jala bultii aakhiraa sani jechuudha. Saniifuu namni tokko duunaan gara aakhiraatti achi fuula deebi'ee jira. Wanti silaa aakhiratti itti dhufuu teessu sun asumattuu qabrii tana keessatti xiqqoo xiqqoon isarra dhufti jechuudha. Alqabru immaa hufratu min hufarin naari wa immaa rawdatu min riyaadil jannaa jechuudha. Qul ji'i lakum isiniif mii'aadu yawmin, qaaxaroon guyyaa tokko, guyyaa lola Badriiti warri jee jiran maisii tana. Lola Badriitiin warri fassaree jira. Guyyaan san guyyaa haqaa fi baaxilli dabee dhuguma. Guyyaan sunis guyyaa cimaa. Guyyaa san yawmal furqaan yawmal saqal jama'aan jee Rabbiinu, guyyaa haqaa fi cubbuun adda ba'e, haqaa fi kijibni adda ba'e jechuudha. Ergamaan achii dura lolee waan hin jirreef guyyaa san keessa malaayikaan hundi samii buute, ergamaa Rabbii ta'uu guyyaan sun akka gaariin mirkaneesse. Muslimtoonni kun muslimtoota dhugaa ta'uu san guyyaan sun sirriitti mirkaneesse, warra duraan guyyaa kana eeguu ture fa'a jira jechuudha. Mee inumaa walitti eegna, isumaa fi gosa isaa tana mee akka wal godhan eeyna jedhee warri taa'uu ture jira. Guyyaan sun ka'ee dhufe guyyaa lola Badriiti. Guyyaa lola Badrii keessatti ergamaan nama 113 qofaan nama 900 fi hanqa kumaa jidduu ga'u injifate jechuudha. Nama 70 irraa fixee 70 irraa booji'emma. Kanaafuu guyyaan kun dhufa jira. Laa tastaakiruuna anhu, ka isarraa boodan aanne, sa'atan yeroo takkallee, walaa tastaqdimuunaan kan biran dabarre. Bakka guyyaan guyyaa isaa eeggatee dhufu jira, eegaa ji'iini jemma. Guyyaa lachuutu nu fassaruu dandeenya jechuudha. Waqaala alladhiina kafaruu, warri kafran ni jedhan ammoo, warri didan, warri morman, haqa morman kun, lan nu'mina jechuun nuti hin dhugoomsinu, bihaadhal quraanii, quraana kanan dhugoomsinu, walaa billadhii beeyna yadeehi, kitaaban isaan duraa saniif hin dhugoomsinu jedhan. Mushriktootaa ja'a bara magaa. Kitaabban isaan dura Tawraatii fi Injiilii fi Zabuurii fi kana kanaas hin dhugoomsinu jedhan. Walaw taraa jechuun way osoo garte ati yaa ergamaa kiyya, idhi zaalimuuna, yeroo warri lubbuu isaanii miidhe kun mawquufuunaan dhaabaman, inda Rabbiin jechuun Rabbii isaanii bira guyyaa dhaabaman san way osoo garte ati yaa ergamaa kiyya je. Yarji'u kan deebisu, ba'duum gariin isaanii, ilaa ba'din gara gariitti, alqoowla jecha kan deebisu maal je'ee jechuudha. Jumlaan armaan booda qawluma kana fassarti. Yaquulu alladhiina istud'ifu, warri addunyaa irratti cunqurfaman sun ni je'an. Yaquulu alladhiina istud'ifuu jechuun warri nama hordofe karaa kufrii irratti nama jala deemee warri namni kafarsee sun ni je'a. Lilladhiina istakbaruu jechuun warreen boonan ummata gurguddoo nama jallise saniin, warra isaan jallise saniin ni je'an jechuudha. Alladhiina istud'ifuun warra asumarrattuu tuffatamee karaa malee oofame jechuudha. Istakbaruun ammoo warra qabeenyaas qabu, humnaas qabu, gosaas guddoo qabu. Saniifuu humna isaanii kanaan boonanii ummata kana jallisan. Jara saniin ni jedhan, lowla antum, odoo isin jiraachuu baattanii yaa jarana, lakunnaa mu'miniin, silaa nuti muumintoota taanaa bara, isin tunu dhoorke malee nuti karaa kana fudhachuuf kaane. Amma saniifuu addunyuma irratti warri nama jallisu edaanuu warruma ciccimaa qabeenya qabu, humna qabu, dubbii dandayu. Warruma akkasiiti jechuu akeekee jechuun Rabbiin. Kaniifuu namni nama jallisu kun maal godha? Sammuu nama jallisuu sanitti taphata jechuudha. Ani nama akkanaati jedhee isaa ol if godhee jechuudha. Kaniifuu na jala deemuu qabda, yoo na hordoftee wanni si mudatu hin jirtu jechuudhaan karaa malee oofa. Achitti immoo walii garagaluu ta'an. Amma jarri asitti kana jiru kun booda waywaata isaa waywaachuu ta'an. Qaala allaziina istakbaruu, warri gurguddoon isaan jallise sunni jaanii, lillaziina istud'ifuuya, warreen addunyaa irratti cunqurfaman saniin, warra mirgi isaanii dhiibame saniin ni jedhan: anahnu sadadnaakum, dhugatti manumaa isin deebisee, anil hudaa jechuun qaceelloo irraa numaa isin dachaasee jedhan. Ba'da idh jaa'akum jechuun eega qaceelloon sun isinit dhufee dhugatti numaa irraa isin dachaase. Bal kuntum mujrimiin, isin ifiifuu warra badoo taatan, isinumaa kaafira ta'ee kufrii keessatti yaanni keenyaa fi keessan tokko taanaanuma nu jala deemtan malee nuti yoom dirqiin isin garagalchine ja'an jechuudha. Kaniifuu namni kana ji'u tokkoffaarraa sheeyxaana jechuudha. Eegas immoo warra karaa sheeyxaanaa hordofu akkana wal garagaluu taa'aa. Warri addunyaa irratti immoo wal jala deddeemu kun, warri wal jallise kun akkanatti booda wali garagaluu ta'an. Namni jala deeman nama ifiifuu qaceelee jiru malee nama jallateen hordofani. Maal deebisa duuba hoggaa san dhiiroo warri kanatti jallifame kun? Waqaala allaziina istud'ifuu jechuun warri cunqurfame sun, warri mirgi isaanii dhiibame sun ni jedhan, lillaziina istakbaruu, warra gurguddoo haqa didan sanii ni jedhan: bal makru leyli wannahaari, tooftaa isin halkanii guyyaa nu baaftaniitu nu jallisee barra ja'an jechuudha. Bal makru leyli wannahaariin eeysaa wajji wal qabata? Anahanu sadadnaakum anil hudaadhamma. Bal makru leyli wannahaari, bal makrukum binaa jechuuma dubbiin. Wal maanaa hiikkaan isaa bal makrukum binaa, tooftaa nu baasuu keessan santu nu haqarraa nu dachaase. Alleyla wannaar, halkanii fi guyyaa akka nuti hin qaceelle, yoo nuti makaanii haqa garree jenne dhuftanii nu keessaa gannayxan. Tooftaa isin halkanii guyyaa nu baaftan saniitu haqarraa nu dachaase. Akkam? Iz ta'muruunanaa, yeroo nu ajajjan san, an nakfura billaahi, Rabbitti kafrutti hoggaa nu ajajjan san, tooftaa isin nu baaftan santu kana nu godhe jan. Wanaja'ala lahu, Rabbii godhutti yeroo nu ajajjan san, andaadan jechuun hiriyoota Rabbii goonee gabbarutti hoggaa nu ajajjan sani, tooftaan teeysan akkasin nu dachaafte karaa haqaarraayi. Wa asarrun nadaamata gaa sheenaa fi eegeen gara boodaati jedhan. Saniifuu maal jedheemma? Wa asarrun nadaamata, sheenaa yookiin gaabbii isaanii ni dhoyfatan jee yeroo san amma. Eeysa waa dhaqarree? Loo anna lanaa karratan fanatabarra'a minhum kamaa tabarra'uu minna. Kan amma walii haasawni isaanii. Way osoo nutiis yeruma takka addunyuma sanii dachaane jara kana irraa silaa qulqullooyne. Akka isaan irraan tana nutti garagalan kanatti silaa nutis jalaa garagalla je'an jechuun. Wa asarruu jechuun maakuuzun min al-israari je'an. Ni dhoyfatan. Annadaamata jechuun gaabbii yookiin sheenaa ni dhoyfatan gaafa san. Lammaa ra'uul azaaba, azaaba garraan sheenaa quba if nyaatan jechuun. Na'am, azaabni hamaa ta'uu eegaa harkan warri jala deemaniif isaan hin baafne gaa. Warrummaan isaan hordofan sunuu isaanii garagale gaa, maalaa godharree wilii quba if nyaachuu malee. Yookiin je wa asarruu jechuun ni mul'ifatan jechuu dandeenyaa ja. Annadaamata jechuun yeroo sanitti sheenaa if keessa dhoysuu odoo qofa odoo hin ta'in oliis baafatu jechuudha. Lachuutuu nu fassaruu dandeenyaa jedhan. Abdaada jedhan. Wanni kun waan faallaadhaan fassaramuu danda'u jechuudha. Akkuma amma fakkeenyaaf amaamaan gizee garii fuula duraan fassarame, amaamaan gizee garii duubaan fassaramuu danda'u san. Kunis akkasumatti wa asarruu jechuun reefu ni dhoyfatan jenne, garagallee maasii wa asarruu ni mul'ifatan. Yaani azharuu jechuudha. Dirree baafatan. Annadaamata jechuun gaabbii yookiin sheenaa isaanii. Lammaa raawul azaaba, azaaba Rabbii hammeenya isaa garraan, waja'alnaa, nuti ni goona. Al-aghlaala jechuun sansalata ni goona jechuudha. Yookiin hasbii. Aghlaal jechuun yoonii fi harkaa fi mormi walirratti hidhame miilliniis itti fidame maal jedhama? Aghlaala jedhama jedhan. Jarri kun amma maal godhame? Sakaalame jechuudha. Wajaalnaa, nuti ni goona. Al-aghlaala jechuun hasbii ni goona. Yookiin sansalata fi anaaqi allaziina kafaruu, morma warra kafreetti ni goona. Harkaa fi miila isaanii fuunee mormaa wajjiin walitti hiina jemma. Eega kanatti hidhaman booda immoo gara galanii waliin akka wal fakkaataniin wajjiin walitti hidhaman ammaasis garagalanii. Akka tasbiitti isaanuma kana sansalata tokkoon jalaan itti kaayanii afaaniin baafamee achiin kaani kaayamee akka nama qurxummii walitti dhawatee deemu akkasi fuudhanii ka hojiin isaanii wal fakkaattuun bakka takka darbamanii. Kunoo kana hal yujzawna jechuun isaan kun waa galatan galfamanii barje. Illaa maa kaanuu yaamaluuna wooma hojjetan malee galatan galfaman. Kun imma hojii isaaniiti. Bakka abaduu hojii isaaniitiitu kana isaan godhe malee nuu miti je'emma Rabbiini. Saniifuu Rabbiin nama tokkollee miidhu duraan ittiin addunyaa irratti kunoo quraana guddaa kana buusee an booda kanan komanne amma kunoo je waanin booda isinii taa'uuf ammaan isinitti himaa je'ee hime jechuu bakka. Illaa maa kaanuu yaamaluuna waa'uma hojjetan malee waa galatan galfamanii barisaayya. Haliin tun istifaamiyyaadha. Istifa gaafiidha jechuudha. Hal yujzawna jarri kun sagalatanii galfamanii hin galfamanii. Istifaman inkaariyyiidha jechuudha. Inkaara laa yujzawna jechuu bakka maanaan isaa. Waa galatan galfamanii bar illaa maa kaanuu yaamaluuna wooma hojjetan malee hojii isaaniiti malee waan isaan hin hojjetiniif nuti kanan goonu jechumma. Wamaa arsalnaa nuti waan ergine fi qariyatin jechuun ganda tokkollee keeysan ergine min naziirin dinniinaa sodaachisaa tokkolleen ergine jeen magaa Rabbiin illaa qaala ju'u malee ergine hoo wooma kanaa arkama jelaa oguu waan arma gadii kana illaa qaala ju'u malee taane mutrafuuhaa jechuun badhaadhoon biyya sanii jechuudha. Qananiyoon isaanii qabaatoon ummata sanii jechuudha. Warri fayyaa qabu, warri akkasuma qabeenya qabu, warri waa meeqantam qabu, warri isaan keessaa badhaadhee jiru sun ji'u malee hin taane. Innaa nuti bimaa ursiltum bihii kaafiruun. Waan isin ergamtanii kanatti kafarre. Bimaa ursiltum bihi waan isin ergamtaniin kana kaafiruunaan dinne je'an malee inuman taane jechuudha. Namni jalqaba waan kana harka baasee dubbatu warra isaan keessaa qabeenya qabu jechuu bakka. Saniifuu namni immoo jalqaba amantii sanatti hirmaatee keessa seenu warra lallaafoo namaati. Nama fayyaa hin qabne fa'a, ka qabeenyaas hin qabne fa'a, nama gosa cimtuu hin qabne fa'a jechuudha. Warra akkasiiti malee nama cufaa miti. Warri aangoo qabu Warri akkasumammaas qabeenya qabu maal jedha kunoo tana deebisaan isaanii. Amma reefuun tana duraanuu maal jenne jechuu olitti yaquulu allaziina istudifuu lillaziina istakbaruu jenne la. Warri nama jallisuu isaanuma sani jechuuma. Warruma qabeenya qabu warra humna qabu sanii duuba eega ergamtoota keenya akka kijibsiisan maal haa goonure. Namoonni ergamaa keenya hin kabajin eenyu haa kabajarree baqaa nun kabajne bakka kun galata hojii isaaniiti je'emma Rabbiin. Waqaaluu ni jedhan nahnu jechuun nuti aksaru baay'eedha jedhan. Amwaalan jechuun qabeenya baay'ee qabna. Wa oolaadan jechuun ilmaanittis baay'ee qabna. Yoo ilmaanii nu bira jira yoo horiitis numa bira jira wamaa nahnu bimu'azzabiinaan nuti hin qixaaxamnu. Maaliif jennaan nasiiba qabnaa jechuudha. Kunuu kunuu Rabbiin fayyaa nuu kennuun, qabeenya nuu kennuun, ilmaan akkana nu bira guutuun nu jaalachuu Rabbii garsiisii bara. Odoo nu jibbee wayii kana nuu kennaa jedhan. Madaalli isaanii maali? Qabeenyuma kana jechuudha. Madaalli isaanii namni kun nama Rabbiin jaalatu, ka Rabbiin ammoo hin jaalanne wanni isaan madaalaniin qabeenyuma addunyaa qabaachuu fi gosa cimtuu qabaachuu fi ilmaan baay'ee qabaachuudha. Waqaaluu ni jedhan nahnu aksaruu nuti baay'eedha amwaalan qabeenyaa fi wawlaadan ilmaanittis baay'eedha. Wamaa nahnu bimu'azzabiina an nuti hin qixaaxamnu akhirattis akkanuma. Isin Rabbiinuu isin jibbeeti fayyaas isin dhoorkatee kunoo kana qabeenyaa isin dhoorkate saniifuu ilmaanillee kunoo isin duraa gatee nama keessan nama ciccimaa isinii tumsullee isin duraa fudhatee namni hundi isin jibbee saniifuu nuufi isin dachii samiidha je'an maal jee immoo Rabbiin garagalee qul jeeti yaa ergamaa kiyya je inna rabbii Rabbiin kiyya yabsutu rizqa kennaa ni bal'isaa bar liman yashaa'u nama fedheef bal'isaa bariya nama fedheef jechuun katti amanee fi katti hin amaniniifis numa bal'isa jechuudha. Katti kennuu fedhe kun imma isa jaalate jechuun agarsiisu. Wayaqdiru jechuun ka fedhe maasiis itti xiqqeeysaa barjee qabeenya kana. Saniifuu tuni madaalaa miti jechuudha. Waan qaceelloo fi jallinaan madaalanii miti addunyaan. Qabeenya qabaachuun saniimi walaakinna aksarannaasi laa ya'lamuun irra baay'een namaa hin beekan madaalli isaanii qabeenyuma jechuudha. Madaalli isaanii ni'muma nama biratti arku addunyuma qabaachuu jechuudha. Inna laa yu'xi duniyaa liman yuhibbu waliman laa yuhibbu jee ergamaan. Rabbiin addunyaa nama jaalatuu fi kan hin jaalanneefis numa kenna. Walaa yu'xi diina garuu immoo amantiin kennu isliminnaa tana illaa liman yuhibbu nama jaalatuuf malee hin kennu. Saniifuu addunyaa sijnul muuminii wa jannatul kaafiri jee. Addunyaan muuminaaf mana hidhaati jechuudha. Waan lubbuun isaa feete hundan hojjetu amantii jala deemaa jechuudha. Garuu immoo kaafiraaf jannata jechuudha. Maali fedhinnaa lubbuu isaa harkachuullee baatu inni hanqa danda'utti sila harkatee irruma cicha jechuudha. Saniifuu addunyaa sijnul muuminii wa jannatul kaafiri jechuun nama waan ittichi deemu laaluudhaan jan. Muumininis jannata bareedaa san hoggaa laallee addunyaa irratti jiruun inni jiraatu kun manuma hidhaa sani jechuudha. Manni hidhaadhaa waan ati feertu si dhorka. Bakka amala sirreessaadha. Kaafirrinis azaaba booda isa eeggatu san laaluudhaan addunyaan tun isaaf jannatuma jechuudha. Naam. Qabeenya harkatee diinii baratee ittiin jallatee diinuma sanuu addunyaa jijjiiru jiga. Isuma sanuu addunyaa qabeenyuma bara ni'maa jechuun ati imma qabeenya qofatti hin fudhatin. Beekumsi qabeenya keessaa qabeenya guddaa akka ta'e beektaa. Saniifuu beekumsuma sii kennuun kunuu kennaadha beekamaadha. Akkasimi isuma tana ittiin jallachuu danda'a dhugaa inni. Kan ammaa baratteedhaaf haqaan hojjeta jechuun sheeyxaana fudhatte amma sheeyxaani beekumsa ni qaba. Rabbii tokkicha khaaliqa dachii fi samii uume san ni beeka. Inumaa guzee garii inni akaafullaa rabbal aalamiinuma ja'a bara afaan baabate. Rabbii aalamtootaatiin sodaadha ja'a jechuudha. Sheeyxaanni rabbummaa rabbii inumaa hundinne bar fudhatee jira. Kun immaa isaatiitu maal godhe imma barumsuma san addunyaa jijjiire jiiga. Maallaqa addunyaa kanatti hoggaa jijjiire kana deebiti jechuudha. Wannummaa inni beekumsaan jallatuufu addunyaan barbaadu jira baramma inni. Saniifuu hoggaa haasofnu harkarra guddaa haa ta'u jira malee cinaan tokko warri beekumsuma silaa namni ittiin qaceelu saniin jallatu jira amma. Yahudaa yoo fudhatte jara kiristaanaa yoo wal cinaa qabdee ilaalte Yahudaatu irra beekumsa qaba. Gilxi beekan isaan karaa dhugaa san odoo beekanuu jallatan nama seera odoo beekuu cabsee fi ka odoo hin beekne cabse tokkoo miti jechuudha. Wamaa amwaalukum horiin keessan hin taane walaa awlaadukum ilmaan keessaniis hin taane bariya billatii tuqarribukum indanaa je tanu biratti isin dhiheessitu hin taane billatii jechuun isii tuqarribukumiin isin dhiheessitu hin taane indanaa nu biratti isin dhiheessituu mitii je wanni gara keenyaan dhihaatan waa qabeenya qabaachuu fi ilmaan hedduu qabaachuu miti jechuudha. Naam maaliin ree? Zulfaa jechuun dhihaannoo ta isin dhiyeessituu miti jechuudha. Tuqarribukumii fi zulfaan hiikkaan takka akkuma jalastu qu'uudan jechuutimma. Lafziitu adda ta'e malee hiikkaan isaanii tokko jechuudha. Sinoonimiidha. Billatii tuqarribukumiin ta isin dhiyeessitu hin taane indanaa nu biratti zulfaa jechuun dhihaannoo dhugaa santu nu biratti isin dhiheessituu miti. Maali malee yoo kam taatan malee illaa man aamana nama amane malee jechuudha. Nama dhugoomsee waamila saalihan toltuu hojjete malee maal keessatti qabeenyaa fi ilmaan keessattis. Ee qabeenyuma san yoo isinummaan kara keenyattiin dhiyaatuu barbaaddanii sirrumatti amantanii deemtaniin nutti isin dhiyeessi dhugaa. Amma fakkeenyaaf Rabbiin bakka jihaada dubbatutti wajaahiduu bi amwaalikum wa anfusikum jedha. Horii dura dubbata laala amma lubbuu dura jechuudha. Maalimma niyaan yoo tolte qabeenyuma qabdu kana karaa sirriitti baafte karaa Rabbiin si ajaju sanii yoo baafte Rabbi ittiin dhiyaachuu dandeessa amma. Abaduu odoon amanin ammoo hanqa feete yoo kannattellee Rabbi isin dhiyeessitu yoo amanuu baatte hanqa feete yoo hortee. Ilmaan lafa guuttillee ilmaan kee kun rabbi sin dhiyeessu. Yommuu qabeenya qabaattee qabeenya san karaa sirrii irra baafte. Ilmaan qabaattee ilmaan san amantii irra bobbaaftee amantii barsiiftee toohida barsiiftee aqiidaa sirrii qabsiiftee rabbitti isin dhiheessiti. Fa'ulaa'ika jechuun isaan akkasitti dhugoomsee toltu hojjete san lahum isaanii ta'a jazaa'u di'fi galanni dabala jechuudha. Galanni dachaan isaanii ta'a hojii hojjetan malee inumaa'u dachaa meeqa goonee galata galchinaafi jemma. Ala sanatu bi ashri amsaalihaa toltuun takkittiin 10n galata galfamti akkasii. Bimaa amiluu waan isaan hojjetaniif jecha wahum isaan sun fil ghurufaati fooqiilee jannataa san keessatti aaminuuna nagaya ta'an jechuun minal makruhaati wanta jibbamtuu ta lubbuun isaanii hin feene hundarraa nagaya ta'anii achimma duutin jirtu dullumtin jirtu fayyaa dhabuun hin jirtu wancuftin jirtu maaree niin xuraaween hin jirtu huccuun dhabeen hin jirtu niin miskiinumaanis hin jirtu wanni takka mana nagayaati bakka saniini isinummaan tollaan nuti kunoo mana jannataa bareedaa qopheessinee isin eegu jira. Walladhiina yas'uuna warri carraaqan ammoo je warri deeman fi aayaatinaa jechuun aayata quraana keenyaa kijibsiisuuf amala aayatoota keenya keessatti warri carraaqan jechuun aayata quraanaa kana balleessuuf jechuudha. Ergaa quraanaa kana akka ummata bira hin geenye balleessuu barbaadan maal maqaa xureessanii jechuudha. Fala jaaniini, kijiba jaaniini, innummaan kunuu raaga bakka Nabi Muhammadummaanuu alayhi salaatu wassalaami fala godhe jedhan. Quraannummaan kun ummatummaan isaatu siiriidha jedhan. Gizee fedhan ammoo walalo jedhan. Gizee fedhan innummaanuu maraataadha jecha maraataati jedhan ammaatii garagalanii. Akka maqaa biraa dibanii akka ummanni hin fuune godhan jechuudha. Wallaziina yas'uuna warri hojjetan yookiin deeman sa'yii jechuun maali? Tarkaanfachuu jechuudha. Deemuu jechuu tattaafachuu jechuudha. Fi aayaatinaa jechuun aayatoota quraana keenya keessatti mu'aajiziina kan nu dadhabsiisan haala ta'in akka isaaniitti jemma. Akka ergaan tun uummata bira hin geenye dadhabsiisuu barbaadan. Mu'aajiziina jechuun kan nu duraa bahan haala ibseehaniin jechuun isaan. Ulaa'ika isaan akkasii sun fil azaabi muhdaruun azaaba keessa fidamoodha je. Azaaba seenan malee akkanaan hin dabran nu duraan baani. Qul je'eti yaa ergamaa kiyya inna rabbii rabbiin kiyya yabsuxu rizqa kennaa ni bal'isa bakka sanattuma deebi ammaas. Liman yashaa'u nama fedheef kennaa ni bal'isa. Saniifuu namni tokko addunyaa qabaatuun isin hin shawwadin jeemma. Min ibaadii gabrootan isaa irraa ka fedheef bal'isa. Wayaqdiru laha jechuun ka fedhetti xiqqeessa jeemma. Saniifuu odoo namni rabbiin jaalatu ka rabbi jaalatu asii cinqamuutu jechuudha. Eelaa lamma fakkeenyaaf odoo beeyladaa nyaattee ol deebitee garaa guuttattee bultuutu ergamaan alayhi salaatu wassalaami dhagaa garaa jala kaayatee akkasitti halku sadii haumaan nyaatin bula jechuudha. Mee maali gaa addunyaan tun isumaaf faayidaa hin qabne malee silaa faayidaa qabaattee isaan bira guuta jechuudha rabbiin. Isaanis irraan qabani maalii wali duniyaa jabal ergamaan naafi addunyaan maal wali qabna jee hin fedhu ani isumaa wayii ani akkanuma nama tokko karaa deemu ka muka tokko jalatti goree xiqqishu mataa lafa kaayeeti malee an karaan deemu jira. Wamaa anfaqtum jechuun waan isin kennattan min sheeyin horii irraa waan isin kennattan fahuwa yukhlifuhu rabbiin bakka isinii buusayye. Yukhlifuhu jechuun bakka isinii dhaaba. Akhrij maa fil jeeybi ya'tika maa fil ghaybi jedhan. Ta keessa jirtu baasi ta'alaa ni seenti jechuudha. Yoonii fi qabdee teesseen akkanaa cuucce taanaan gubbaarra dabarti malee hin seentu jechuudha. Rizqiin jalaa baaftu malee ta biraan dhuftu ta jirtu kenni ta rabbi bira jirtu abdadhu jechuudha. Saniifuu ganamuu malaayikaa lamaa jira jee ergamaa alayhi salaatu wassalaami. Kamaal ju malaayikonni lamaan kun Allahumma aaxi munfiqan khalafan ja. Yaa Rabbi nama kenne bakka bu'aa kenni wa a'xi ja'a kuun ammaasis yaa Rabbi kenni mumsikan jechuun nama qabee taa'u saniif talafan jechuun badii kenniif jechuudha. Bakka horiin isaa kun horii faayidaa qabu hin ta'in horii barakaa isaaf hin ta'in ja'a jechuudha. Kanaafuu namni abaarsi malaayikaatti qeebalame gaa ka eebbiti malaayikaa qeebalamteef gaa wahuwa khayrur raaziqiin jechuun rabbiin irra caalaa warra namaa kennuuti. Kennaan kennaa rabbii geessu inuma hin jirtu jechuudha. Mu'aajiziina jechuun saabiqiina jechuudha. Akka isaaniitti nu duraa dabroo jechuudha. Mu'aajiziinaan akka isaaniitti nu dadhabsiisoo jechuudha. Eeyyuwaa. Eeyyu. Amma isaanuma rabbumaa dadhabsiisu jiran. Rabbiin sila amma quraana wanni buusee maal? Ergaa ummata biraan ga'u. Akkasimi akka ergaan tun ummata biran geenye rabbumaa dadhabsiisu jiran akka yaada isaaniitti jechuudha. Akka yaada isaanii fassare malee rabbiin hin dadhabsiifamu gaa. Rabbi duraa bahuu hin danda'ani. Mu'aajiziina jechuun akka waan nu duraa bahaniitti akka waan nu fuula dura ganaa dhufu hin teenyeef jechuudha. Akkasiin fassara lamaan saniin fassara. Wayawma yaxshuruhum jechuun guyyaa rabbiin isaa wali qabu jamii'an jechuun hunda isaaniitu guyyaa wali qabu sammee dubbadhu yaa ergamaa kiyya jee. Uzkur jechuudha amma. Wazkur jechuun himi dubbadhu yawma yaxshuruhum jamii'an guyyaa rabbiin isaan hunda wali qabu warra gabbaree fi ka gabbarame hunda wali qabee thumma yaquulu jechuun eeganaa guyyaa juusayya yookiin wa yawma yaxshuruhumiin achi ol geessina walaw taraa idhi zaalimuuna mawquufuuna way osoo gartee gaafa warri lubbuu isaanii miidhe kun fuuldura rabbii dhaabamu wa yawma yaxshuruhum jechuun guyyaa rabbiin isaan wali qabu san way osoo garte jennee senteensisa achi olii san jala oofna jamii'an jechuun cufa isaanii wali qaba summa yaquulu jechuun eeganaa kana ji'u lilmalaayikati malaayikotaan ni jaa rabbiini ahaa'ulaa'i hajarri kun iyyaakum kaanuu ya'buduun isin gabbaruu turanii ja'aani jechuudha. Gaafii tana haa deebisaniif. Rabbi malaayikaa qofa maa gaafataree warri gabbarame baay'ee jira. Sheeyxaanni jira, jinniin jirti, ilmi namaa jira. Akkasuma urjiileen jirti, wantoota baay'ee gabbaramte jira. Ambiyoonni jira. Maaliif isaan kana qofa keessaa dubbata? Na'am jara kanaatiitu jara qulqulluu waan ta'aniifi isaan kana keessaa fuudhe malee jarri biraatis akkasuma jechuudha. Kan ammaa malaayikota qofaa miti. Jara biraatis gaafatamumaaf ta'a jechuudha jarri biraatis. Iyyaa haa'ulaa'i jarri kun iyyaakum kaanuu yaabuduunaan isin gabbaruu turanii miti. Qaaluu ni jedhan jarri malaayikotaa subhaanaka yaa rabbi ati qulqullooytee shariikan qabdu anta waliyyunaa ati bari tiisaa keenya min duunihim jechuun isaan dhiisii jechuun makaa nutuu tika keetitti haajamnaa odoo ati nu tiisitu akkamin nama biraatiin nu gabbaraa jennamee nuti jedhan. Kaniifuu inuu nuti warri silaa amma rabbi ati humna kenniteef kun kunuu tika keetirraan duroomnu. Min duuniim jechuun isaan inuutti dhiisii jechuudha. Isaan lallaafoo san inuutti dhiisii nutuu tika kee jala jirra akkamitti rabbi dhiisaa nu gabbara akkamit jennaa siin tiifamaadha. Akkamin nu gabbaraa nama biraatiin jennaa. Saniifuu jarri harka keessaa fudhate bal kaanuu ya'buduuna aljinna isaan sun jinnii gabbaruu turan aksaruhum bihim mu'minuun irra baay'een isaanii jinnitti amananii jinni dhugoomsan shayaaxiina jala deemuu turan sheeyxaanaatu karaa san isaanii miidhegse malee nuti nu gabbaraan jenne jinniitu akka nu gabbaran ummata san kakaase malee nuti waan nu biraa dhufee nu gabbaraa jennee miti. Yaa Rabbi nuti tika keetitti haajamaa si qulqulleessaa akkamitti mee isaaniin nu gabbaraa jenna. Tana keessan jirru nu tabarra'anaa ileeyka. Yaa Rabbi nuti gara kee qulqullooyne kunoo nu dhagayi je'aniini. Amma isaan ceephuu buufata waan takka akka qulqulluu ta'uu isaanii lafa kaayatan jechuudha. Rabbiin oduma beekuutuu gaafataa bara amma. Akka isaan hin ji'in osoo beekuutuu jara harkaa uzrii fixuuf jara san garaa isaanii gubuuf jechuudha. Warra malaayikota gabbaraa ture san amma duubaree jinni gabbaran malee nuun gabbarre jedhan. Aha akka nu gabbaran san wanni godhe sheeyxaana aslii bakki gartee jallinni isaanii irraa ka'e achi malee nuti waan nuti keessaa harka qabnu miti. Fal yawma jechuun har'aan tana laa yamliku jechuun hin dandayu. Ba'adukum gariin keessan liba'adin gariif nafaan bu'aa buusuu hin danda'u walaa darran jechuun rakkina tokkollee walirra fiduu hin dandeeysan. Imma ka gabbaree fi ka gabbarames walumaanuu laa yamliku jechuun hin dandayu. Ba'adukum gariin keessan liba'adin garii nafaan jechuun fayyaduu hin dandayu. Walaa darran jechuun rakkinallee irra fiduu hin danda'u jechuudha. ونقول نتنجن للذين ظلموا ور كفر لبو ثاني ميدسني نجن ذوقوا دندم عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. قطعة إبدات دران كجبسيسا ترتن سن دندما جچومان كنو وان برا كيس جرا لما سلا واني دندمن تو وان مئة واتك مالي وانا كنا دندمان جامو kuni maali isaanumattu istihzaa'a jechuudha. Qishnaatti godhu. Isaanuma sanuu mataa keessa gad dha'uu jechuudha. Isinitti xiqqaattee kunoo silaa galanni keessan dachaa meeqa ta'uudha. Hoodhaa kanuma dhandhamaa jechuudha. Malaayikotaa jaabaree nun gabbarree shayaaxiina gabbaruu turan malee nuti nu gabbaraa jennee akka isaan nu gabbaran hin goone. Garuu immoo isaan beeka malaayikotaas warri gabbare jiraa bara amma isaan. Nuti keessa harka hin qabnu jechuu jiran malee akka nu gabbaran ka kakaase sun jara sheeyxaanaati jara jinniiti malee waan nuti keessa harka qabnuu miti jechuu bakka. وإذا تتلى عليهم وقا إسان إذا قرأمت آياتنا آيان قرآن خينيا بينات جتشون الدبافمت على تاتين يوخي بينات إبسطوا على تاتين dhugaa fi baaxila adda baafti qaaluu ni jedhan maa haadhaa jechuun inni qur'aanaan deemu kun waan taane illaa rajulun gurbaa yuriidu fedhu malee hin taane an yasuddakum isin dachaasuu yaa ammaa kaana ya'budu abaa'ukum waan abboonni keessan gabbarurraa gurbaa isin deebisuu fedhu malee waan biraatii miti. Aboo kun bar aaduma teessan balleessuu deema malee waan biraatiif miti. Abboonni keessan karaa malee dhume jechuu deema bar. Nama abboota keessan arrabsu akkamitti fudhattan ja'aniiti quraana irraa wal deebisan. Waqaaluu jechuun ni jammaa haadhaa quraanni kun hin taane illaa ifkun jechuun muftaran kijiba uumamaa ta'e malee hin taane jechuudha. Kijibnilleen walirra wayyaadha. Kijiba isa biraa uumame jechuudha. Muftaraa jechuun muktalaq jechuudha. Kijiba uumame ifiif if biraa kaasee uummatee deemaanii jecha rabbiitiin isiin kijiba jan. Waqaala alladhiina kafaruu lilaqqii warri haqa didan sun ni jan. Lammaa jaa'ahum jechuun hoggaa haqni isaanii dhufu ni jan in haadhaa jechuun haqni kun hin taane qur'aanni kun jechuudha. Lilaqqin sun eenyu qur'aana. Ee qur'aana saniin ni jan in haadhaa jechuun qur'aanni kun hin taane illaa sihrun mubiin falfala mul'ataa malee hin taane boo kun fala dirree taa'u jechuudha. Sihrii mul'attuudha. Nama iyyuu irraa hin dhokattu bar. Kuni sihriin deema malee dubbii dhugaatii miti jedhan jechuudha. Wamaa aataynaahum waa isaaniif hin kennine jara kanaaf. Warra akkana jiru kanaaf hin kennine min kutubii yadrusuunahaa jee. Kitaabota isii dubbisan hin kennineef maalirra dhaabbatee jarri kun akkana jee jemma. Jara Qureeshiiti beektaa? Saniifuu kitaabota dubbisan isaan hin kennine jarri kun kitaabaa hin qabu. Maalirra dhaabbatanii akkana jedhan? Wamaa arsalnaa ilayhim nuti waa gara isaaniitti hin ergine. Qablaka jechuun siin dura min nadhiir sodaachisaan ergine. Maalirra dhaabbatanii akkana jedhan isaan kun? Fedhinnuma lubbuu isaaniiti malee waan takka waan qabatan hin qaban jedhma Rabbiin. Wakadzaba alladhiina min qablihim yaa bommoo wanni kun haruma isaaniin dura lafa jiru jedhma Rabbiin. Ati immaa ummanni kiyya akkana na kijibsiise jettee hin rifatin. Aayanni irraa boodaa tun maali? Tasliyaa jedhamti. Aayanni kanaa wani dhuftuuf ergamaa qalbii wayyeessuufi jechuudha. Wakadzaba inni kijibsiise alladhiina min qablihim warri isaaniin duraatis numa kijibsiise. Tun ummata kee qofaa miti. Tanaa jecha hin rifatin ati imma. If keessan deebi'in qalbii na duraan caphin jeeni. Wamaa balaguu jarri kee kun inuun gayu. Mi'shaara maa aataynaahum jechuun takka kurnaffaa waan isaanii kennineen ga'u wanni isaan qaban. Ee qabeenyi isaanii wamaa balaguu jechuun jarri Qureeshiidhaa kun hin gayu. Mi'shaara maa aataynaahum jechuun takka kurnaffaa waan jara dursanii kennineen ga'u bar warra isaanirra cimaan lafarraa finne maal keessatti minal quwwati humna yoo fudhatte immaa jarrimma amma fifiigu Abuu Jaalii fi Waliid ibn Mughiiraatii fi Nadir ibn Haarisii fi jarri kana si cinqu kun qabeenyi isaanii bar takka kurnaffaa qabeenya dursan hin ga'u je. Humniti isaaniitiis humna jara dabree san takka kurnaffaa isiin gayu. Akkasuma dheerinni umriitiis umrii isaanii san takka kurnaffaa isaanii hin gayu bar warra isaanirra cimaatuuf hin dheetun inuu kaphii takkaa hin geessu jechuudha. Fakadzabuu ni kijibsiisan isaan sunis rusulee ergamtoota kiyya ni kijibsiisan jedhi ciccimaan suyya. Fakkeeyfa kaana jechuun akkamii fi kam ta'e jee. Nakiirii jechuun ya'iitu bakka tanaa gatamimma. Nakiirii jechuudha. Ani dubbii san harka qabuun kiyya jechuudha. Irratti inkaaremma Rabbiin ergamtoota kijibsiisuu san ni kijibdan isin warri kijibu je'eeni akkasin Rabbiin harka qabee hacuuccaan isaa cimtuudha akkasi gara akhiraa kuchiise. Nakiirii jechuun. Isaan qabuun kiyya jennee fassaruu dandeenya mas. Akkamii fi akkam ta'e gartee akkaan goggodhe gartee ummata Huudfaa, ummata Luuxfaa, ummata Nabiyyallaa Shu'aybii faa, mee akkaan goggodhe hin garree ree baqa ummata Nabiyyallaa Nuufaa akkaan itti biyyee obaase, biyyee nyaachise jemma Rabbiin. Saniifuu kaniin jara sanuu kana godhe, tun imma baraariin asii fiifuu gammoojjii ka'ee deemtu mataa diliilii gootee ta qabeenya takka illee hin qabne, qabeenyi isii yoo qabaatte gaala, waan takka marga lafaa margu biitti isaanii marga magarsitu, tun imma saharaa keessa teessee maal akkana godhatti jemma Rabbiin. Naam, dhuguma. Qul ji'ete yaa ergamaa kiyya, innamaa a'izukum jechuun an isiniifiin dhaama ji'iin jemee isaanuma saniin biwaahidatin jechuun wooma takka.